Hello, future traders. Akkam jirtu? Har'a kan isin qabadhee dhufe waa'ee chaanaalii kanaadha. Waa'ee chaanaalii kanaa waa tokko tokko isinitti hima. Dubbii kanarratti kana booddee waa'ee kiriptoo fi forex tradingii waliin haasofna. Akkasumas walirraa babbaranna. Kana booda dubbii kanarratti kan gadhiifamu wantoota kana wajjin kan wal qabatan ta'a. Gruupii teelegiraamii bannee jirra. Yuutuubicha teelegiraamicha diskiripshinii jala isinii ka'a. Chaanaalicha jooyin godhaa. Diskashinii adda addaa qabna. Koominitii ariifii akka uumu abdiin qaba. Warreen ekspiriyansii qabdan illee achirratti kottaatti sheer nu godhaa. Ekspiriyaansii keessanii ispeeshaalii forex tradingii fi kiriptoo tireed warreen gootan amma dandeenye walirraa baranna. Yuutuubii kanaaf warreen haaraa taatan sabskiraayib godhaa. Amma viidiyoo kana hojjechaa jirutti sabskiraayibii 350dha. Ariifiidha baay'ee gara fuulduraatti viidiyoo ariifii akka hojjennu abdiin qaba. Kanaafuu teelegiraamicha jooyin godhaa. Akkasumas yuutuubii kana sabskiraayib wantoota waliin mari'annu immoo achirratti mari'anna. Kana hundasaayyuu yeroo gabaabaa keessatti akka jalqabnu abdiin qaba. As soon as possible. Kanaafuu yuutuubii kana sabskiraayib gochaa akkasumas chaanaalii teelegiraamii keenya jooyin gochaa bakka achirratti appdeet olii goona.